Kajeelurraa, Rabbirra kajeelurraa waan lubbuu isaa guutamtuu taate. Wathiqati bihi, ammas Rabbitti amanuurraa. والتوكل عليه، رب الرتركتور. والرضا بقضائه، أمو مرتي ربي جالتور. والصبر على بلائه، أمري ربي الرا بلا فرت اللي أكسما جتشورا كونو أبصورة سيف كنا جتشورا. والاستغناء عن خلقه، أمس درومو دروم تجراتشو أوما سرا. كان هندا والنسي كنو توحيدا. فهو راسخ جتشون إني sabataadha، كالجبل، akka gaaraa yookaan akka tabbaa gizee hundayyuu sabataadha. Namni tawxiida kana qabatee ittiin deemu sabataadha jechuun. فإذا نزلت به مصيبة، وقا مصيبة تكو إسا تقت، بلان تكو وقو تقت، نمني مؤمنا موحدين تكو، سأل ربه، ربي ساق فقرته. شيك ساتشي، شيك ساتشي، ولي ساتشي، مارين ديو جتشورا، ربي ساكرتيتي كشفها، ربي نسر ساك دوبا. ولم يسأل الأموات، نمدو إن كرتو. ذلك أيا أكي كن إجا gizee musiibaan isa tuqatte ofumaa isaatii Rabbi kadhatuun, waliyyii isaa achi, awliyaa isaa achi, nama du'e waammatuu dhabuun. شعاره قوله صلى الله عليه وسلم، alaamaan isaadha kunoo jecha nabiiti. Nabiin maal jedhan? إذا سألت فاسأل الله، waggaaniif kadhatuu feete Rabbuma kadhu. وإذا استعنت فاستعن بالله، waggaaniif gargaarsifatuu feetellee Rabbuma kee qofa gargaarsifadhuu jedhan. وقوله تعالى، ammoo Rabbiin ol ta'e maal jedha? وإن يمسسك الله بضر، Rabbii yoo miidhaa tokkoon si tuquu fedhee si tuqe، فلا كاشف له إلا هو، wanni sirraa saaqu isa malee hin jiru. Kanaaf musiibaan gaafa si tuqe Rabbii kee xiyyadhu, Rabbii kee boo'e malee sheekonni maarreetii fi sheekonni maarree waan tokko waa si godhuu hin danda'an jechuu isaati. Ayyaa, kasanaffaatii fi kadhumaa jechuudha gaa kun bu'aa tawxiidarraa. التوحيد، tawxiidni أساس الإخاء jechuudha gaa kun. أساس jechuun bu'uura. Tawxiidni kun bu'uura jennaan bu'uura obbolummaa fi والمساواة، walqixxummaati. Walqixxummaa fi obbolummaan tawxiida keessatti argama. Maaliif egaa? لأنه، tawxiidni kana namni Rabbi tokkichoomsee jedhu kun, namni tawxiida kana qabate, ayyaa, tawxiida kanaatu jechuudha. لا يسمح jechuun hin ayyamu, hin ayyamu, hin ayyamu duuba, hin ayyamu لأتباعه، warra isa qabatanii Rabbi qofa gabbaraniif، أن يتخذ بعضهم بعضا أربابا من دون الله، gariin isaanii garii Rabbii gaditti Rabbii wal godhatuurraan ayyamu ka'a. Kanaafuu walqixxummaan asii dhufe jechuu. Amma namni biraa, warri mushriktoota, namuma akka isaanii, namuma akka isaanii ji'a 9 dhalate, namuma akka isaaniitu, namuma akka isaanii nyaatee dhugu maal godhan? Gabbaran. Kanaafuu toohida keessatti toohidni immoo waan akkanaan ayyamu. Gariin ilma namaa garii Rabbi godhachuun ayyamu. Rabbii gaditti namni Rabbi ol godhachuun ayyamu jechuudha. Ayyaa, فالألوهية لله وحده، gabbisnoo gaa kunoo ilaahiyyummaan, gooftummaan Rabbi tokkichaa fi وحده، isa qofaafi jechuudha. والعبادة من الناس جميعا، عبادان ilmi namaa kun hundi godhullee kanuma Rabbii tokkichaati. وعلى رأسهم محمد، أيوا، وعلى رأسهم، mata dure isaanii irratti, dura isaanii irraa، محمد illee، رسوله، رسول ergamaa Rabbii، ومصطفاه صلى الله عليه وسلم، rasuulli ergamaan Rabbii ergate gaa kuno ammoo akkasuma jechuudha gaa kuno. Kaya Rabbiin filate isaan ergeyyuu isaanuu gabbaramuun tahan, ibaadaan isaan mataa isaaniitiif godhaniif ka Rabbiitii jechuudha. Kanaaf tooxinni bu'aa haga dubbannee fi haga dubbanne kanaa ol qaba. هذا وصلى الله وسلم. Barnoota keenya guyyaa har'aan tanaa, darsi منهاج الفرقة الناجية والطائفة المنصورة ka jiru asumarra dhaabunaa. Warra waan barateen Rabbi biratti mindeeffamu, anaaf jecha barsiistan, anaaf jecha barattanii warra jedhamu Rabbi nu haa godhu. Warra baratu afaaniin dubbatuu qofa odoo hin taane hojiitti illee argamsiisee hojiitti jijjiiree Rabbi biratti milkaa'e anaafis Rabbi nu haa godhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا أستاذ عبد القادر wajjin turtii gaarii gama isaaniitti darsin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lakkoofsa tokko kana godhaa inshallah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ كيني، أستاذ خالد، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. جزان كيسان الدنيا تي حياة طيبة. شبكنا كبيجو. Akhiraatti immoo jannatal firdawsi rabbi isinii haa taasisu. Ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Akkasuma baabaan keenya illee akkasuma Abuu Daawud Abu Nu'umaan akkasuma hawaasni keenya kanneen bilaalotaatiif barattootaa kanneen reef seenaa jirtan kanneen nu waliin jirtan galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna. Wajazaakumullahu khayraa hawaasa keenya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أينما كنتم بكما جرتنت نجايا ربي تف خبجان ساتف رحمة النساء تلو قطع مرتل لقجيتي بكسين جرتنت سمبرنا فقيسو Baga Rabbiin nagaan siin bulche. Sabaha khayr. Baga nagaan bultanii bakka khayriitti Rabbiin walitti nu qabee isin jenna. Sagantaan keenya irraa gaafiif deebiidha. Har'a gaafiif deebiidhaan daqiiqota keenya yookaan sagantaa keenya xumurra. Warreen inshaallah darsii keenya hordoftan gara gubbaatti waatanii miitingii seentanii waan ani isin gaafadhe naaf deebiftanii, warreen immoo hordofaa hin jirre immoo dhiifamaa wajjin bakka gannuu dhiiftanii isin jedha. Hayyee, ol baa gara gubbaatti lakkoofsa shanii sana guutaa, waan isin gaafadhe naa deebisa, bakka isin dhibe gaafadhaa. Warreen jala jirtan immoo sirriitti hordofadhaa isin jenna. Lakkoofsa 8 guutaa, lakkoofsa 5 guutaa. Baarakallahu fiikum. Wama kaleessa barannedha malee waan biraa miti. Wama kaleessa baranne qofaan isin gaafadha. Waan biraa isin hin gaafadhu. Lakkoofsa 3 guutaa, akkana kunoo. Lakkoofsa 4 guutaa, akkana kunoo. Kaan immoo witingii seentan. Baarakallahu fiikum. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Eegaltiin maqaa Rabbii keenyaatiin eegalla. Dabarsine waan dabarsine keessatti arkaana salaataati ka dabarsine. Arkaanni salaataa waan gartaniidha, yoo dagatanillee yoo dagachuu baatanillee yoo dhiisan salaata namaa balleessuudha jenne, waajibaata irra jirra. Hayyee, darsii keenya 87rra jirra. Maa hiya waajibaatu salaatii jedha. Waajibaatu salaati 8 jedha. 8. Hayyee, waajibaata salaataarraa tokkoffaa irratti kan argamu. Mus'ab. Waajibaata salaataarraa tokkoffaa irratti kan argamu abbaan bira jirtan. Hayyee, Rabbanaa jechuun maal jechuu? Rabbii ol jechuudha. Rabbanaa jechuun Rabbii ol ta'e jechuudha. Hin arganne. Walakal hamdu jechuun.